Quraana gartee haajaa yoo itti geeyste darsii qabaachuu ijoollee gartee kana kanaaf yoo taate malee quraana hin qabattuu, garuu hifzii yoo qabaatte ni qaraati. Walaakin garii ulamaa'is warri akka gartee Sheekh Muhammad Naasuddiin Albaanii, "Almu'minu laa yanjus", namni gartee mu'minaa najisaa miti, dubartiin qabattee qara'uu ni dandeeysi jee dubbata. Hayyee ustaaza, dubartiin gariin yeroo garaadhaa qabdu yookaan yeroo ulfaa garaadhaa qabdu ol kaatee dhaabbattee salaatuun itti ulfaata. Teessee yoo salaattee salaanni siisan akkamii jenna? Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hadiisa gartee sahaabaa Imraan ibnu Huseeniin dhaabbadhuu salaati. Salli qaa'iman. Dhaabbadhuu salaati. Faqaa'ida. Yoo hin dandeenye taa'ii salaati. Ta'ee salaatuu hin dandeesse ciisii salaati. Galee tanaafuu namni yoo dhukkubsatee salaata gartee waajibaa taa'ee salaata. Dubartiin gartee hin dandeessu yookaan ulfa garaa qabdi gizee gartee yoo jette teessee salaatuu hin dandeessi. Teessee salaatuu ni dandeessi. Maasha Allah. Hayyee, gaafiin tanumaa wajjin walitti wal fakkaatti walitti aantu, dubartiin koomee isiirraa uffata saaqattuu haala taatee yookaan uffata koomee isiidhaa gadi hin geenye, gadi hin cufne uffattee salaatuun akkamiin laalamaa jenna? Hin ta'u, koomeen cufamuu qabdi, miilli cufamuu qaba. Miilli banamuu hin qabu. Miilli immaas waajiba. Gizee karaa deemtullee cufuu qabdi. Salaata keessatti illee cufuu qabdi. Hayyee, ammallee gaafii nama kanaa gaafatee, yeroo heydii irraa xaarattu yookaan laguu daraaraa baatii irraa dubartiin takka hoggaa xaarattu akkamitti dhiqattii jette? Naam, gaafii. Mataa gubbaa gad dhiqatti moo jechuun mormaa gad dhiqattii waan jiru gaafatte. Naam. Dubartiin wayita gartee heydii irraa wayita gartee qulqulleeffattu, wayita dhiqattu, wanni isiin gootu harkasii dhiqattee, udu'attee, mataasii gartee miicattee, garee mataasii miicattee, eega mataa miicatte booda qarqara farjii isii jibrii bukkeetiin qulqulleessiti. Qulqulleessitee eega gartee waan shittoo fi baakuura waan itti godhanii jira. San qarqara irratti gootee eega si dhiqatti. Eega dhiqattee irraa baate illee gartee itti riidi jechuudha. Kanaafuu gizee dhiqattu akkuma janaabdaa gartee dhiqatti jechuudha qacollotti. Rifeensa mataa irraa eegalte ilaa gaditti. Hayyee, dubartiin rakkina jireenyaa irratti hundaa'uudhaan lilmee dirachuu yookaan kiniin liqimsitee akka hin dhalleef godhuun rakkina addunyaa yookaan miskinummaa ofirraa sodaachuuf ilmaan kana jiraachisuu hin danda'u, waan akkana akkanaatti wajjin wal qabsiiftee yookaan hojiin addunyaa tun itti jabaachuu mala, kana kanarraa laaltee kiniin liqimsitee yookaan lilmee dirattee if masheen sun tun akkamiin laalamtii jenna? Dubartiin muslimaa takka jireenya duniyaatiif jettee, miskiinummaaf jettee kiniin fudhachuu, ilmoo baasuun haraami, dhoorka. "Wala taqtulu awlaadakum khashyata imlaaqin" jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ilmaan keessan ajjeesinaa beela sodaaf. "Nahnu narzuqukum wa iyyaahum, nahnu narzuquhum wa iyyaakum." Kan gochuu dhufee jira. Akka lachuutu dhufee jira. Guutuu gartee haadha abbaa dura dabarse. Akka haadha abbaan hin yaaddoyneef. Isinillee nu isin soora, ijoolleellee nu soora. Uguta kammaas ijoollee dura dabarse, akka ijoollee tana gartee ijoolleen tunillee gartee Rabbiin riskii itti kannu. "Nahnu narzuquhum wa iyyaakum" jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf dubartiin gartee diddee lilmee fudhachuun ta itti hafte firraa baasuun balaa biraati. Rakkoon guddoon tun isiirra dhufti. Gaafuma tana wajjin wal qabattu har'a gaafatamte tun duraan jirti. Ilmoo yookaan ulfa tokko natti hafee baatii takka isaa gahe yoon firraa dhiqe akkamiin laalamtii? Yoon ta'u Rabbiin naaf dhiisaa hii jetti obboleettiin takka. Ulfa baay'ee takka. Firraa dhiixe wallee akka itti fuutee Rabbii beeku. Ulfata baay'ee takka, ikhwaani, wanni kun dilii gurguddoodha. Waan kana godhuun hin barbaachisu. Yoo ka gootu taate tawbaa gama Rabbii deebiti. Tawbaa gama Rabbii deebiti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namaaf dhiisa. Walaakin itti deebi'uu dhabu. Akkasii, ikhwaani. Bakka laguurraa hoggaa xaaratan jibri gootan jan san akkamitti godhanii jibri? Dubbiin gaa akkuma Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi obboleettii Zeynabaa taatuun beeyne waan jeen Rasuulli, "Kayfa tataharu?" jetteen. Tatahirii qabadhuutii qulqulleeffadhuma jeen Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Hattaa farjii ta'e gubbaa akkana godhii, akkana godhii illee hin jenneen. Xaharadhuun ittiin xaharadhuu jeen bikka san jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Kayfa ataxahharu jetteen, isilleen gartee ilmiidhaa barachuu feeti. Kana Rasuulli subhaanallah jennaani qaanfatee jechuu. Aishaan as buttee koottu jetteeni, qarqara farjii teetii gubbatti rigii jetteen. Gogogina gartee dhiiga gartee hidii kana kachirratti hafu qarqara gartee akka shuruuf kooyinee gartee gubbaarra rigii jeen jetteeni gartee Aishaan itti himte. Waan jedhu nutilleen akkasuma Jibrii bukkee tanaan gartee tuyxee waan urgaa'u jechuudha. Shittoo gubbaarratti akkasii riigii jechuudha. Inna Allaha ghafuurun rahiim jedhanii badii dalaguun hin taatu, obboleeyyan. Shadiidul iqaab jecha jiru kanaa ziyaadachuu qabna. Rabbiin akkuma araarama rahmata namaa godhaa ta'etti qixaanni isaalleen akkaan jabaadha, akkaan laalee isaadhaas qixaaxa isaati ziyaadachuu qabna. Hoggaa namaaf araarama rahmata namaa godha gara laafachuu qofa yaadannee kana daliilfannee badii dalaguun hin ta'u. Ghafuurun rahiimii hoggaa yaadannu shadiidul iqaabis boodaan fiduun hedduu barbaachisaadha. Naam. Akkas gaafii itti aantutti tarkaanfannaa inshaallah. Namni nama tokko bira yoo hojjetu ajaja nama saniitiin yookaan waan silaa hojjechuu qabuu fi waan fudhachuu qabullee nama san gaafatee fudhatamoo, mee namni nama bira hojjetu kamiin fayyadamuu qabaa? Maal maal? Waan takka takka gizee fudhatuma abbaa manaa osoo hin gaafanne fudhachuu faatu jira. Nama bira galtee biratti hojjettu kabaatii waa sii kennu jechuudha. Waan takka takka osoo inni siin kennine faa fudhachuu jira. Waan silaa fudhachuu qabdu san dura isa gaafattee fudhattamoo akkanuma fudhattaa? Abbaa manaa bira hojii leeytu. Nama tokko bira abbaa manaa osoo hin taane abbaa hojii. Nama tokko, fakkeenyaaf dukkaana namaa tokko yoo gurgurtee dukkaana san keessaa waa fudhachuudhaaf isa gaafattamoo waan itti haajamte kan fudhattee deemtaan jechuu kana. Wanni kun heeraa jira. Wanni gartee mana wanni dukkaanaa fudhatu odoo isatti gartee hin himne waan takka fudhachuun hin ta'u. Yoo waan garii gartee inni odoo nan gaafanne waan garii fudhadhu yoo jeen ni fudhata. Sanii alatti gartee fudhachuun hin jiru. Hayyee, tumtana. Insha Allahu ta'ala karaa gaafii itti aantu tarkaanfanna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama kabaa'ira irraa, zinaan dilii gurguddoo irraahi, lubbuu ajjeesuun, farshoo dhuguun, waan nama hatuun, wanneen kun hundinuu waan kana keessaa tokko nama hojjete Rabbiin ni araaramaa fi akkamitti araaramaa fi waan juu gaafata obboleessi keenya tokko. Beekaadhaa ka hojjete ammas osoo Rabbiin qixaanni isaa hamaa ta'uu, wanni tun haraam ta'uu osoo beekuu ka hojjete beekaadhaa. Namni kun beektaa wayita gartee farshoos zinaas dogongoreetuma godha. Ni beeka akka haraam taate, nam tokko kan beekne hin jiru. Namayyuu farshoon akka haraam taate, zinaan akka haraam ta'e, waan namaa hatuun akka haraam ta'e ni beekan. Walaakin haraamummaa oduu tawbaa gama Rabbii deebi'a. Dalage dhugaadha. Haraam ta'u osoo beekuuti badii tana dalage. Tawbaa gama Rabbii deebi'a. Waya tawbatu kana tawbaan isaa akka tawbaa gartee adurree kan taane. Amma gartee ni tawbataa asumatti atti deebi'a, asumatti wanni jedha tun dalaga bocoltaati, tuni tapha taati. Tanaafuu duuba obboleeyyan, namni dogongora gartee kan dogongorre hin jiru. Walaakin wayta dogongore Rabbiin namaaf ni dhiisa. Inna Allaha ghafuurun rahiim akkuma gartee ustaanni jedhe, shadiidul iqaabillee. Ghafuurun rahiim. Rahmata Rabbiirraa nama muran. Walaakin Rabbiin gaafachiisi qabeellee khaxara dubbiin. Tanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala siif dhiisa toobaa wayta gama isaa deebite. Siif dhiisa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walaakin akkamin naaf dhiisaa yoo keetu taate shartii guutta. Tokkoffaa, badii daleeyte tana sheena'u. Waliitti hin deebi'u jettee murtiirra ge'u. Waliitti hin deebi'u jettee. Toora badiitti daleeysan nama hojii daleeysanillee gartee biraa fagaachuu. Sheena'u inumaa waan san gizee yaadatte imimmaan si dhufu. Akka malee wanni yaatte. Wayta kana namni kun dhugaan toobatee dhugaan Rabbiillee irraa qeebalee jira. Yoo immoo toobachaa toobadha je'ee zinaa san godhummaas godhuudhaaf ammaas tattaaffii godha. Asbaabu zinaa itti fufa. Asbaabu zinaa jechuun hedduu. Rabbiin waan nuun jee walaa taqrabu zinaa jee, walaa taznu hin jenne. Sigalee walaa taqrabu zinaa jee. Zinaa ittiin kalaawinaa nuun jee. Dubartummaa dhiyaachuun karaa san mijjeessite. Akkasi itti si mijjeessiti. Sigalee wanni cufti jechuudha. Tanaafuu wanni kun khaxaraa akkasi beekaa obboleeyyan. Suuraa siif dura qaqqabuun, bilbilaan CD ol isii wajjin haasa'uun, Akkas. Zaahiraan teessee wajjin waan takka takka yaada dabarfachuun kun hundinuu waan karaa zinaa nama dheessurraa. Akkas. Hayyee, namuma kanaa gaafatee ee kabaa'ira irraa gaafate booda harmaa haadha mana ifii yoo luugan akkamiin laalamaa jaa, subhaanallah. Gaafiin gaafii bareeddu umaa deemti. Haa ta'u immoo namni su'aala kana Sheekh Muhammad Naasuddiin Albaanii gaafatanii, wakadhalika Useymiin illee gaafatan. Haadha mana ifii wayta gartee tamattuu itti godhu, wayta qunnamtii godhuudhaaf gartee dhungatee harma isii kana gartee luuge, yoo luugee gusee afur yoo luugee yoo haraam irra ni taatii jaanillee gaafatan. Takka aanan kun kasaati, aanan isiin qabdu kun kasaati. Jaarsi harma isii yoo gartee ka luugu taate waa takka irra hin jiru. Yajuuz, ni dande'a. Allahu akbar. Wani dhorkaan jiru. Akkas. Dannahu akka fedhe godhuu dande'a. Mirga isaati. Akkas ustaaze, maal taate? Karaa bantee fiigaa ijoollee na qabsin kiyyaan. Harma silaa ijoolleen luuguu qabdu, ijoollee duraa yoo luugdee dhiirti sheekha ijoolleen na qabdii mirga ijoollee Harma aanan hin luugan kaawwatis. Aanan duraa fixira ijoollee dura. Waan ajaa'ibaati wallahi. Akkasitti Albaaniin gartee gaafatanii fatwaa godhee, Usseemiin illee akkasii fatwaa godhee. Yaa subhaanallah. Akkas inshaallah. Dubartiin nyaara haaddachuudhaa fi kireema hidhi dibachuu fi fuula dibachuu ammaa zamana kana ni beektaa, namni gurraachilee ni diimeessa. Beekama. Waan akkasii gad dhufe bara. Silaa amma gurraachi kee kiyyaa kunillee sila. Ni diimata akka Ni diimata ajaa'ibaatti. akka ajaa'ibaatti. Hashii janii keessaa waan dhiira ittiin sobuudhaaf dubartoonni gurraattii illeen if diimeessiti, harkaan ga mul'atu kana wayi diddibdi, miilallee akkasitti dibdi, yoo akkan huccuun xiqqoo irraa ol deebite asii waliin gurraatti qabadhu. Qaamaa fi fuulaa fi harki waliin fakkaatan. Wanni. Akkasiif diimeessuu kanaaf hidhitti waa dibatanii akka cirriif godhuu sanii fi akkasuma nyaara ofirraa haadanii ni bareedna jedhanii waan biraatti dibuun kun akkamiin ilaalamaa jenna. Gaafiin tun waan bareedduu taateefin asirraan dhuftee biran kun nujee gaafadhe. Sirri gaafii bareedduudha. Ikhwaanii, gurraattiin diimtuu if godhuun, diimtuun if addeessuun hada taghyiiru khalqillaah. Naam. Fala khalqa Allaahi jee bar. Akkas jeen shayxaani rabbiin. Shayxaanni. Idan taghyiiru khalqillaah, yaa nama magaala, yaa gurraatti, wallaahi namni sirra bareedu hin jiru. Yaa dubartii teenya. Magaala taate, gurraattii taate, diimtuunis hiddiin Oromoon waan jette, hiddiin maaliif ala bultee jedhan? Diiminaaf ala bulteeti, okkoteen gurraachomina siitii wajjin buna bultee jenna. Akkas, hiddiin diiminaaf ala bulteeti. Fokkinaaf namuu qooda isaa hin dhabu jechuudha. Akkasi akkana kan maakmaaksa ajaa'ibaati beek. Maal jambar ammaas osoo duwwaa deemuun kawaa namaa godhu taate jaldeessaatu jaarsa meeqaata markataa jenna. Waggaa dubartii irratti himaa kuu fedhan. Yoo dubartiin rifeensa ofirraa bantee, fuula ofirraa bantee, hijaaba darbitee deemuudhaan osoo kawaa harkatan taate jaldeessi kophaa qarree irra hin galuu jen, silaa jaarsa meeqa manaa qaba. Dhugaa dhugaa. Silaa diiminni waa namaa godhe hiddiin alan bultuu jenna. Hiddiin alan bultee. Osoo gurraachomminni waa nama godhe okkoteen mana bultee jarri kun alatti nafanii jenna. Hinafaniidha. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Sirri. Tanaafuu nuti waan jennu kabaja. Dubartiin gartee magaala taate, diimtuu taate, sigalee gurraattii taate, maashaallah, bareedina rabbiin subhaana wa ta'ala siif kenna. Walaakin immoo yoo waa diddibattee wanni atte humaa. Wanni ati dibattu immoo maal ta'uu qaba? Waan gartee yoo ati gurraattii taate na diimeessu jettee ittiin rakkatin. Lannahu yoo akkas gootu taate taghyiiru khalqillaahi haraam guddaa callaa. Haraam callaa, mamnu'a jechuudha. Waan kana Mamnu'a ammas dhorka. baay'inaan namni waan kana fayyadamu aadaan tana nuti hin qabnu, biyya teenya hin jirtu, wanni kun gubbumaa nu gad dhufte. Yahudaa fi Nasaaraa isaanumaa waan kanaan dheessa. Diimeessuudhaa fi qalama hidhi dibachuu fi mataa akka dalluu gaalaa samitti ol hidhuu kun isaanumarraa gad dhufte. Dhugaa. Amma Man tashabbaha biqawminii fahuwa minhum. Jala nama galchiti ammas dubbiin. Sirri. Amma mana gartee dubartii garii yoo ati ilaalte cosmetic wanni kun adda addaa kun guutee shaqata malee hin jettuun. Shaqata fakkaata. Wanni guute kun yoo gartee waan diddibattu, mana sii gartee waan diddibattu, waan gaggaarii gartee shari'aan hin dhorkine yoo taate haa dibattu, haa bareeddu. Haa bareeddu immoo ficaa faranjii takka ta gartee wanni gootee isii maarree diimtuu gootuu fi ta gartee gurraacha gootuu fi ta maal wanni gootu gartee gurraattii diimuu gootu. Ta ammallee nyaara haaddee nyaara kana wanni godha, nyaara haaduun dhorka, mamnu'a, haraami. Haraami nyaara naadan. Ammas aadaa irraa beektaa sheekha, namni hidhi waa diddibu kunii fi kan diimeessuu fi kan nyaara haadulleen jarri kun warra duraanumaa duwwaa deemuudhaaf ni hate, waan kana. Duwwaa deemuuf ni hataniitti yoo abbaa manaatiif taate dila siif hin jinqan, abbaa manaatiif bareeduudhaaf. Xabiyaa isaaniirraa abbaa manaatiif bareeduudhaaf salaamni bareeduu Guyyaa aruusaa bareedan, aruusa. Guyyaa aruuza namaa dhaquudhaaf deeman akka ajaa'ibaa bareedan. Hoggaa aruuza irraa galan huccuu ulaa irra firraa yaasaniitii huccuu dur ijoolleen hokaachuu turanii mitana tana deeffatanii abbaa manaa bira ta'an. Yeroo ala deeman ammoo miskiina meeqa onnee balleessuu turan. Bareedanii, tolfatanii, shittoo facaafatanii, dibatanii akka ajaa'ibaa tolanii gama sanii shittoon isaan irraa urgooyti si dhoyti. Shittoon haraamis walleen dhageenyeen si'a abbaa manaa bira gizee ta'an ammoo shittoo facaafachuu jetta, huccuu bareedduu uffachuu jetta waan takka hin qaban. Kana qalbiin takka isaanii ta ala tolfattee deemtu laala ala baati qalbiin isaa. Booda narra fuudhe jedhanii sheekha wanni tun akkam akkam jedhanii si gaafatanii biras Dhuga dhuga. Tanuma bira wanni mataa garas galchu jiru. Tanuma. Alanni tolfatan jaarsaan tolfataniif jaarsee fi ala baasanii shikaallee abbaa manaa haadha manaatii jan yoo isiin jabeessitee hidhattee abbaan manaa kara dhaquu hin qabu. Ifi ammoo haada gaafa maranii gad lakkisanii booda deebi'anii imimmaan yaasuun sirrii miti abbaa Sirri manaa tokko gaaf keessanii tokko jaartii waan jeen Ayyee tottolfattee bareeddee har'a maali wajjii oollaa jennaan ayyee. Lakki aruuzatti hin deemaa jetteen. Kanaafis maan tottolfadhe jennaan naaf itti guyyuu wajjuma hin jirru ati abbaa Mahammadiif jetteen. Abbaa Mahammadiif hin tolfatanii. Eenyu kana jeen eenyu Eenyu abbaa kana jeen abbaa Mahammadiif hin tolfatanii. Naaf itti guyyuu wal agarraa warra takkaan harkiniin gara ana harkaniidha bara. Yaa subhaanallah. Warra takkaan harkiin gartee ana harkanii. Huccuu takka. Abbaa manaatii qaceelloo tolfadhaaf bareedaa akka ajaa'ibaa ta'a bira ta'a abbaa mana keessanii akka waan huraleeyniin fuuldura isaa teessutti isin laalu abbaan mana keessanii. Lakki gaafii namaan deebiftanii miti gaafii tarmaas dhufte deebisu jirra taachirra gabaabduu yoo gaafattan ni deebifna inshallah. Gaggabaabduu ni deebina ta dheeratte dubbisuu nutti ulfaata obboleeyyan tilifoona lama jidduu deemu jira laa. Dabtaraa fi tilifoona lama jidduu bakka sadii barruu laalu jirra. Ija teenya tanaafis rifadhaa kaa if qofa laalinaadha. Warri gaafiin teessan hin deebiiniif gama keessaatiin gaafadhaa warri deebiteef alhamdulillah ijaa. Hayyee itti aansuudhaan ustaaza keenya dubartiin takka hajjii yoo gootu aanaa isiitii wajjin malee hajjii godhuun rakkisaadha. Abbaa yookaan obboleessa yookaan abbaa manaa yookaan waliyyii irraa tokko wajjin jiraachuu qaba. Kanaan alatti manarraa yoo baate abaaramtuudha jedhan dilooytuudha hajjiin isiilleen akka hin qeebalamne jechuutu himama. Diliin isiidhaa tun dilii gurguddoo irraa lakkaawamti moo diluma xixiqqoo Rabbiin hajjima sanuu godhuudhaan namaa dhiisu irraa ilaalamtii waan jiru gaafatan. Jechuun mana biyyaa baatee Biyyarraa baatee karaa hajjii biyya arabaa deemuudhaaf dhayxee biqayri waliyyiin aanaan isii wajjin jiraachuun malatti yoo kadheetu taate dilooytuudha hajjiin isiilleen hin qeebalamtu jedhanii diliin nuti dilooynu tun dilii gurguddoo keessa lakkaawamti moo xixiqqoo keessa waan jiru. Aslan karaa deemuun dhoorkaadha. Walaakin immoo ragaan daliilli gartee hajjiin isiin qeebalamtu ani irra hin agarre. Hin agarre. Karaa deemuun dilii gurguddoo dilii dhoorkaadha. Walaakin yoo dheeyxee hajjii san yoo goote hajjiin sii hin qeebalamtu jechuun yoo summaan sirri goote hajjiin sii ni qeebalamti. Hajjiin rubaa qeebalamti. Walaakin garii ulamaa'in hin qeebalamtu irra jiru jira. Walaakin alarraajii uma qeebalamti. Bakka qalamaa san irra deebi'aa cimsaa gadhiifnaa jedhanii bara. Qalama kanaatu hedduu baay'ateen si'a haydi Saanuma saanuma tu himu waatu zamana meeqa himuu jirra. Hin fudhatanii bara. Himuu jira namuu ni beeka. Hayyee obboleessa keenya tokko gaafatee haati mana kiyyaa hayyama kiyyaan maletti kaatee biyya irraa baate osoo haata kanan gaafatin haqan irraa ni qabdii hiija qaalii kiyyaa diddee biyyaa baate. Maal jette maal jette? Haati mana kiyyaa hayyama kiyyaan malee qaalii kiyya diddee biyyaa baate haqan irraa ni qabdii. Jaartiin amrii jaarsaatiin malee gartee kar tokko sosso'uun dhorkaa. Mamnu'a. Shari'a Islaamaa keessatti. Dhorkaadha. Biyyaa bahuun qabdu. Biyyaa bahuu hin qabdu. Biyyaa bahuu dhiisii ollaa'uu dhaquun hin jirtu. Odoo inni bikka inni gartee je'een malee de sosso'uun hin ta'u. Dhorkaa. Biyyaa bahuun waan biraatii meedees. Hayyee gaafii itti aantu gariin namaa niqaaba uffachuun tun sunnaadha jedhanii gariin ammoo waajiba jedhanii wanni kun akkamiin ilaalamaa waan jiru gaafatan. Niqaaba ulamaan irra wal dhabde waan kana kalee dheengadda kalee moo torbaan dabrellee ta'uu kalee ta'ullee yaadadhu irraa dubbannee turre. Ee dubbatame. Ulamaa ul Ijaaz ومنهم Usaymiin Ibn Baaz warri ammaatilleen fatwaan isaan godhan iqaamni waajiba akka ta'e. Walaakin Albaaniin kitaaba isaa Jalbaabul Mar'aa irratti sunnaadhaa jaan zamana rasuulaa dubartiinnis ni uffatti ta fuula banaallee jira ta iqaama uffattuu jira jaanii alaa haala akkas heddurra wal dhabde ulamaayini Allahu alam. Ayyee insha Allahu ta'ala gaafii teenya mee. Kanaaf insha Allahu ta'ala. Jabaadhu baqa itti dhaami. Hayyee obboleeyyan keenya, insha Allahu ta'ala gaafii teenya iftaa yoo Rabbi jetti deebina, guyyaa asrii isaa booda jechuudha. Warri gaafii qabdan Boru malee sabti. Akkasii. Warri gaafii qabdan gaggabaabsitanii hanguma ammaa asirratti ergu jirtan kana gaggabaabsitanii gama keessaatiin yoo natti ergitan, anilleen ichirraa fudhachuun hedduu naaf laaffata. Kanaaf walitti deebinaa yoo Rabbii keenyaan taate irraa Boru walitti dhaabuudhaaf dirqamnee jirra. Boru ganama jechuudha. Warra waan dhagahee dalaguu isiniif hinus Rabbi nu haa godhu isiniin jechaa, wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.